Amma yaada biraa nutti hin kaasinaa kaa. Yaadaa miti na dhaggeeffadhu Wallahi kaa. yaada Ya- biraa. Abbaa Mee malee maallaqni abbaa malee ilmoon Hai. ni ulfaatti. Ijoollee rakkachuu jirtiiti. Doonii irra siqee nyaati uffata ofirraa jijjiiriti nu ibsi. Eegaa. Karaa gabaabaa maallaqa ballee jira. Bakka aan ammaasii sii jechaa miti. Ati waan feete laakkadhu waan feete ta'e. An ijoollee lameenan santu na gaddisiisa. Wallahi. An ijoollee sanii jecha malee akka anti jiraachuu jiru naaf beekame. Jirra jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa kan isin daawwachaa jirtan akkuma beekamu Jadii Tiyoob akkasumatti illee Yaassin Ooroo Firolaaf. piraankiin tun piraankii ajaa'ibaati. Maaliif inni kifaayaa dhiisee as ta'a dirqiin gaafannaa jechuudha warraan tana. Ati dhugaa mee biraan kuma alatti waa gammaan tana akkamitti hin gaafatine? Gaafadhe boon gurbaan Maali nyaatanii dhugdanii ciistanii bakka hin gaafattu dila hojii haasoftan dila hojii. aboo numaan gaafadha soomanu jiraan isaa ollee nuyi. Hundaafuu hanga xumuraatti nu faana turaa. Nu faana turaa maaliif akka hanga ammaa as ture arra baasa. Yoo jaartii qabaate si Garuu garuu viidiyoo kana like godhaa akkasumatti illee chaanaala kana immoo subscribe godhaa. Viidiyoo kana like 10,000 argachuu qaba. Maali istiin godhina maksii galatooma. Haa jadid. Ijoollee lamaan achi teessee inni asii maal godha? Ijoollee lama. Eegaa. Ijoollee lama. Takkuma meeqa? Wallahi gurbaan gara jabaataa qaba. Ay. Gabbe. Eh? Gurbaan gara jabaata wallahi. Ay garaa jabaachuu. Jadid. Aboo gabba. Aboo yooma gabbaana magaalaa isaa 10:16 obboleessi kiyyaa. Awa namni namaan nu eegu jira armaan. Kophee akka hamaan isa hidhamaa jedhu yoo dhufte wayi. Jarjaru jiraate. Wayi akka nama yaadu. Mee waan takka waan takka takka harka qabadhu isaa godhe. Ay. Allah. Haalsi. Eh. Wayi. Shamiza kana biraa jiri jadid. Kamme. Kana. Namni bareeda qabas. Awa karaa fagoo deemuu deemtaate shamiza kana biraa jiri isaa godhe. Maal isaan nagee waan akka badetti hin deema. Ayya ayya karaa fagoo isi deemu. Eega. Wanti eessa jira isaa? Karaa fagoo deemuu deemtaa shamiza kana biraa jiri. Awo. Mee defi. Jaaka bakka jaakataa kaayatu. Jaa'ee jaakee. Akkaataa kan kaanu naa saatireeraatti jaakata kaadhaa miti. Aboo shamiza kana adiidhaati firaa fallee firaa jijjiiri saafi kee karaa fagoo deemuu deemta amma rabbi si godhe. Ammasii uffata lamaa fi sadii harka qabadhu. Karaa fagoo eessa deema isaa? Bakka deemi kaalsi illee kaadha kophee. Eh? Aboo karaa fagoo eessa deemaa miti gabbaanee deema. Awwa gana caantaa si kaa'u deemna defi kaasa jedhi maal nu eegu jira nu manni amman tana deemu buu deemu maallaqa qarshii Kaalsi illee bakka jaakataa kaadha. Haa isin gara deemu jirta uffata maaliif kaadha? Awwa na dhageeffadhu saayibo Aboo uffata amma kaadhu. amma eega eega dhufte hangam takkate Anuma. Eh? Eessa? Biyya kana eega dhufte hangam takka Biyya kana moo? Eh? Ay hedduudha. Amata. Amal lamaaf deemtaami Lama. akkasuma gosi miti ati xiqqishoollee sammuun teessitti hin dhaga'amtu jaartiin ichi ilmaan lamaa hojii biyya namaa Amma waan biraa isa kaasa waan karatti isaa. Eh, nuti saayiba Mokkortee ni deemee dadhabdeemi. Nuti immoo namoota wanta hojii Dadhabnee arguutti maal jira? Hai. Aboo amma na dhageeffadhu saayiba kee qaalu dadhabuu fi kana osoo hin ta'in saayibni saayibaaf irraa rifataa mire akkasuma gosi miti yoo nufi asitti waan biraa eegalte nu himi nuti immoo Waan biraa akka takka waan hin eegaluuf qaba. maaliif beekna ree Jechuun qaba. Dhiirti nama namtu yaaliitu dhalaan nu himatti Maallaqas kafallee. Maallaqa qaba. Dallaala kafallee hoo dooniidhaan deemta bakka xayyaaraa kun si mijaa'u deemi dooniidhaan deemta dafi uffata kee fudhadhu. Bursaa kaan san taane haa deemu. Bursaa kaan keessa illee kan itti yoo na godhate jechuun hanga fi keessa kaatee haa deemu. Wallahi taarifa Aboo ittiin kan naati ganaa caantaa hunda itti bituu deemnaati. Osoo taarifa deemuu fedhee waan irraa irra deema. Hai. Bara amma dirqamaa deemta maal akkana walitti Dirqama qabata. akkam Ee haa dadhabdeemi. Eh. Viizaa waan hunda dadhabdi maal si godhe Ee haa. Sultaan deema. Aboo Ilmoo namaati, achi aboo keessi iyyaatu. mee na dhageeffadhu. Wayyaa. Haanus kiyya amal lameenii na dafee san garteemi Eh. akka itti bade garteemi anaaf bi'a. Si galee? Wallahi qarri ijoollee. Maaliif? Saayiba Amma kiyya. yaada biraa nutti hin kaasinaa kaa. Yaadaa miti na dhageeffadhu Wallahi kaa. yaada Ya- biraa. Abbaa Mee malee maallaqa abbaa malee ilmoon ni ulfaatti. San dhugaa. Abbaa jechuun lafee duudaati akhlaaqa barsiisa akkaataa itti dubbatan si galee saniifuu ati akkamitti as teessaa? Deem deem fira. Sanbar dhugaadha amma wayiin. San dhugaanii dho'innaa dubaree waan nuti aboon nuni kabajaami saayiba kiyya. Waan biraa dhiisiitiin na dhageeffadhu. Se hollaa doonii uummataa wajjin bitu doonii kophaa ta'etti qarshii 100,000 kafallee jira naaf inni qarshii 50,000 50 waliin baafne. Kophaa isaa kanaan hin maratiin akka maallaqa kafaltanii. Boon immoo namaatti jirtu ijoollee ta'u. Si mareechuu maal Si mareechuu maal Nagee keessaa qabaniimi. amata meeqa hojii Nagee qaban an nagee an qabaami. Awwa jadiidati. Awwa hanga Adaamaa hojjetu sun waa biratti agartee isa. Niin deema jechi waa meeqa mokkoratti jiru? Paaspoortii Saayiba daawwamee. yoo nufi waan biraa eegalte sitti Wai. nu himi. Wayyoo amma isin amma yaade biraanuma. Mucayyoo miskiintittii achi dhiistee keef yaani yaadi kaa. Aboo kana natti himtu yaasin ta'e kaa yoo na Nuti jaartii ta'e ni beeknaa jaartii jaartii ta'e ni beeknaa miskiina ilmoo manaa fuute saniif Dubbatu. wayi ilmoo akkanumatti Wai. maali qaanfadhoo kaa. Anama taariban deemu haa. Walla- Wallahi ni munni narraa murta malee hin deemu taariba. Hayya hin deemu Aya jaa. achiinis dadhabde maal deemu malli? Kanumaan irra deemee yaala namicha yemanticha dawwaleetiin jira fiizaan siifin arganaan jee. Saboo ilaa yoo miisa. Bakka akka biyya teenyaatu rakkoo qaba qawwee isaanii. Awwa mana dhugu ganda ollaan dhugaati carqii fudhuu ka'ee deema. Deemu wallaan Boorsaa booma kan maallaa kafalee jira jettee jabaa kana dhaabete wallahi. Maallaqni nurra waan hundi nurra deemu malee. Aboo silaa silaa nuu taate saayiba kiyya na dhageeffadhu. Wai. Silaa nuu taate gartee dirqiidhaan qabnee sinii oofna. Garuu karaa dheeraa kana dirqiidhaan nama oofuu hin jirtuuti. Inni dhaga'ama Qaalii karaa kenna. nagaatiin isiniif hima karaa nagaa taariba hin deemu. Yoo naa taate on dadhabee dadhabee tasfaa muree jaartiin bitadha malee anas hin taariba hin deemu. Na dhaga'aa. Isiin hoo maaliin dhufti? Isii xayyaaraan dhufti gaa isiin. Duumaa kana. Isiin paaspoortii qabdii xayyaaraan dhufti soo? Maaliif hin qabne ni qabdi? Ni qabdi isiin? Eegaa achii qabdi. Achiti. Eegaa. Hanga ammaan tanaa dubaree hanga ammaan tanaa maal caal jette dubaree? Wanni wanta anaa dhaquuf hadhaa miira isaan as fiduun feeneera ammaa. Yoo dubbiin jabaatte Tun isaan. waan biraati hoo tun waan biraati hoo adeero. Amma sun sun karaa dheeraadha saayiba kiyya gaarii. Gattaa Ati yamma daakuu jaakketu maqaan dhugu. jaakketaa kadhu uffata kanaaf biraa jira. Deemu wallahi deemu wallahi jetti deemu. Manni mana hamtannu mana Mana hamaa miti wallahi jedhee duwwaadha. Maa Maatiin dubbisuu? ajjeesu dheengate nama meeqaa dhume asiin. Aboo san nama meeqaa dhume nin beeka. Garuu doonii tanaaf itti addaati. Yoo waanuma kana dhiibne waanuma doon hin deemu kana deemna maan juufe ka deemu. Saduba xayyaara. Ayi na dhageeffadhu ayi. Amma meeqa jala deemu jirta xayyaara? Bar taan paaspoortii. Mee assalaamu alaikum wayi siima hoolaa. Paaspoortii. Aboo haa dhageeffannu siin kabajana kabajaami. Akkasuma gosi miti akkasuma gosi miti. Saniifuu ta'uutu deemi. Amma carraa Gizee na dhageeffu gizee beeloytu maal taata? Bakti nyaattu. Ni nyaatti. Carraa keeti duutuus ilmaan sirraa hafee jira saayiba kiyya. Eegaa maali wayi. Ilmaan ichirraa waan rakkachuurra. Hanga Yamanitti kanan mokortu. Wareegama ammaasi ati bara abbaa ilmaan ilmaaniif jecha du'ee siin jaane seenaa irrattu siif barreeffama. Akkasiiti uffata jijjiiradhu saayiba kiyya. Aboo yoo nan jiraadhe seenaa sirree yoo nan jiraadhe isaan jiraachi sirree hojii haala taa'e. Isaan ichi rakkatanii ati ammoo asii bashannantaa jechuudha. Waan akkanaa dhiisoo. Isaan Ayi. rakkatu jiran. Yoo waan biraa sitti eegalte nu himi. Ittiin himna dhugaadhaa nuti. Isiinis afirraa eega abdiidhaan haa teessee. Isaan qottanii hafi. Waan hin taane dhiisa. Awwa deemi kan bira jadi jaakketaa isaa jedhu. Dhiirtiin nama namtuun dhugaa sun an haala. Itti nama namtu Sumees maaliif irraa jiru isa kanas irraa jiru. Nutis dhiiraa garuu waan kabannu. Kana dalagu jira jaani. Ma aboo nuti jire adeeroo nuti bar siif jechaa bar nuti ilma an ammaasii siif jechaa miti ati waan feete laakkadhu waan feete ta'e an ijoollee lameenan santu na gaddisiisa bar an ijoollee sanii jecha malee akka anti jiraachuu jiru naaf beekame amma lameen amma takkichaan an as biraa taa'e san micaa miti Yaadaa duraanuu yaadaa miti boo dhugaadhaati waan namni siin jiru saayibaa miti waan namni siin jiru fudhadhu saayibaa Bar fudhachuutti hin jira garuu Fudhu bakka. hin deemu kaa. Carraa taatee. haa duuba maaliin deemta Asii siitee. xayyaara haa xayyaara bitattee deemuu deemta Maaliif? Kiristaanoo yaammachuu deemtu meesii yaammachuu deemtu boo adeeroo waan namni safaataa bitu Meeqa miti deemta laayidhaa? Ooti deemte matartana Iddoo warri carraa galan kana gumee qabu qottoo islaamee qabu qottoo Wanti kun gubate. Aboo rabbii maal jedhe? Adeeroo rabbii maal Maqaa jedhe? san sirreessu. Assalaamu alaikum rabbii maal jedhe? Maqaa qubee wal dhabee dogongore. Boo fadhu qubee waa ol dhabuuti. Rabbii maal jedhe? Yeroo beeleetanii baktii nyaadhaan jenne. Nyaadhaa jeegaa ni nyaanna gaafa. Rakkattee Halaali. ijoollee rakkachuu jirtiiti. Doonii irra siree nyaati uffata ofirraa jijjiiriti nu yaabsi. Eegaa. Karaa gabaabaa maallaqa bal'ee jira. Bakka kana maa dubbachaa oolu? Jaartii finnaati hin deemu taariba. Jaartii finnaa. Jaartii finnaa. Angara dura makan. Ayi nun kabaju jechuudhaan. Jechuun amma taariba. Deemna karaa tana waliin si fana karaa Eegaa. Weegaa. Bar namni waan gaanirra deebiin nyaatu bar. Akkam? San taarifa amma dura baararra deemnee rabbi baga nu baase alhamdulillah. Hundaa baara. Ammaa lamada. Awwa dhiisi haasoo kottu haa fudhatu dhiisi kottu. Awwa Kottu kottu wallahi. Ta'e yoo ijoollee dha haa fudhatu jennee kaanus kiyyaanni. Boo assalaamu alaikum. Dooniin gaafa duraa itti deemte akkami? Kanamni na dhaggeeffadhu kanamni hedduuti mi? Kun namni hedduu miti si qofaatu deema. Jadid murteeffadhu yaa dhiiraa miteeti. Nuti qarshii doolaara kuma kafallee Liibiyaa jira. kanaan Maallaqa Itoophiyaa qarshii 500,000. Yamanii 500 500 waliin finne. Wayi. Akkas isaa yoo ta'e. Zaa meeqa. Ay, ati. Waan takkaa jira. Boo namni Awurooppaa deema Liibiyaa. No, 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 no. Waan takkaa jira. Doon deemu ani hin dadhabne duraanis. Ah. Buboo. Niin deema. Amma wanni inni dhufee fiizaa fudhadhee biyya san keessa seeraan jiraachuuf himi. Eh. Ammas yoo inni taaribaan dhaqe, ijiiqa doonii yoo inni dhaqe seeraan ni jiraadha. Maallaqa baankii kaa'u Adanirraa itti siidhaan fiizaa Akkamitti adanirraa itti naagaa? itti dhaama ambaasii ni jirti. Sanii rakkatiin meedii simee dura ijoollee ta'e bira dhaqe boo seeraa fi kana dhiisi kaasa. Booda kanneen bara. Waa'ee seeraa fi kana agartee san dhiisi mee booda itti yaadda. Dura mee ijoolluma ta'eeti harki dhungadhu. Awwa micoon ta'e faans boodaa dhalatee maal rabbisi godhate maal akkuma kiyyaati baratis. Mucaan kee Yaa wallahi. raqam adeero. Saniifuu mucaan kee si boodaa dhalatee raqami is akkasii saayoo kiyya kaayoo hojii kaayee namni beektaa. Jireenyi addunyaa kun akkanaa fi kana qaba silaa wayiiti. Akkuma Akkasiiti boo amma yeroo amma saas hin qabnuti mee deemi ammoo fudhuuti gabbee. Deem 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 deem. kalaas moo jadid murteeffadhu wallahi. Deem. Bar silaa achi jaartiin qofti silaa achi jiraate garuu ilmaanii jira. Saboo namni Osoo hin taariba deemu bade yaasiin ah lubbuun ta'e ijoo lubbuu lubbuu filistiin irra bareedura. Isaa dubbiin akkasii. Maali yaa? Amma Ba'alattiin seeraa yoo du'a. dhaqe ijoollee sana akkamittiin galfadhamee tokkoffaa tanaan siin. Nuu as jira sanii Ijoollee amma Sani seeraa yoo ittiin dhaqe walii ijoollee sana galla. akkamittiin Sani ichi gizee achi dhayxee ichi walii galla Meeqa rakkoon itti qabu. sannaaf himi. Dhiisi walii galla. Ani galuun hin danda'amu. Awwa rabbi galche ijoollee. Dhiisi. Sani yaaddee. Yaa. Lubbuun ta'e lubbuu uummata filistiin sanirra wanta. Yaade yoo saayiba. Amma barga gurbaan ammaan tana baana yoo jiraatu beekaa. Akkas yoo jira. Naasa. Awwa yaadaa fi kana dhiisi. Amma gurbaa wanta itti ergeetiin jiraan. Dhiisanii gee dhiisi wallahi jedhii firaa dhiisan. Sa waan bika qabu miti. Qoy maallaqa kana eenyu kafalaa isin hin jeesan. Namaan marii. Sa sina kaati waa'ee maallaqa baluu. Akkamitti- Nillee callaa himee waa'ee maallaqa dhiisi. Taleeccalloo teenyaa dhiisi. Akkanumatti. Mee dhiisi taleeccalloo teenyaa nu ati ati mee amma uffatuma kee Nu uffadhu. gargaari. Waa hundaa si danda'aniiti. Saniifuu doolaara kuma takkitti Eessa jiran kafalee. isaan? Aboo maal rabbi si godhe? Hin ta'u asitti immoo waan akkanaa. Hanga achi Mee numa deemu. Awwa deemi mee. Deemi. Ayi. Yaa shaantaa bitatee dhufe. Adiin dura. Kun illee. Fidi koo. Awwa bitatteera. Amma isin na diftan osoo- Awwa fidi kaa fidi. Awwa laaqana. Laaqana nyaatee jirtaa miti? Akkana nyaanne. Akka. Awwa deemu bakka awwa dhiisaa haasaa. Awwa kun naasi awwa maal rabbi si Sama godhe? fidi. Awwa qabu. Kuma lamaan sanii maallaqa. Inni kan naaf yoo kottu. Kottu. Yalla. Kophee uffadhu kaasee jedhii maal rabbi si godhe? Uffadhu. Amma isin Saboon itti kaanus xiyyaa bitee. Awwa deemu bakka an warra. Oo kophee tana maa garte kaadhu kottu jedhii qophii kaa wayi. Deefi kaa. Saba lubbuun ta'e uummata san geessee bitu kokkaa'u. Atuu nama gurraachaati. Namni gurraachi nama du'a. Siin baano? Maal? Xiyyaan amma baami? Ee kaa amma baabar kiyyaan amma narra dawwalu jiraa meenu. Ha? Amma narra dawwalu jiraa zaa kudhanii warra baanaan jiraa. Kun takko yaftee mana keessatti. Awwaali deemtaami? Maal godhan deemtaa mi amma deemtee gaafata siin fixannee barbaqa. Nama rifachiisu jira. Kuma lamaan kanneen sirrifachiisin yaa'u. Deemu dhiisaa. Amma Kuma lamaan kanneen itti sirrifachiisin adeemu. Awwaali siin deemni kottu. Awwa yaasiin duraa dhiisa kaase. Deemni ni soofro. Awwa adeemu galakkisa. Awwaali si awwa baara du'a dhiise. Bar duumi bar. Awwa namni egaa baara du'a dhiise kaa. Du'aa jiruu jiraa misa wayila lachuun jiranii bar. Haa deemu ree maal. deemu dhiise. baaratti. Sawa akka ijoollee warrichuu maal jedhu. Dhiise yoon deemni. Kuma dhibbaa kafallee hin deemni maal ta'u. Dhiisi dhiisi kuma Maallaqa dhibbaa deeffadha. irraa deeffannaa dhiisi. Ayya. Bakka hin godhamu. Frank. Ayii wallahi qod deemuuf deemaa gurbaa wallahi biraan geemte moo. Wallaahi Frank maal. Oo maal biraan qidhaamte qod Oh deemuuf. no no. Akkana qabu du'e. Wallahi feelinguma ati jirtu laalu jira. Frank si godhu jira. Saa gaarii. Laaffis waan deemtu malee. Aboo ayi bicha ati ajjeesuuf deemta. Eenyu? Deemi jaabala. Haa deemu jaabala. Annumaan deemu kan tanaan taate maal? Akkasitti Frank sirra dalagu jira saa. Awwa ol deemsi. Ol deeffadhu. Akkasitti dhiifama deema. Wantu naasiraa deemsa. Wayaa deemu. Wayaa fi saaba kee qaadi. Wallahi Frank sirra dalagu jira. Akkam? Awwa dhagahi. Amma Waa'ee biraan faamilii godhin keessa egaa. seennee jira dhiifama. Silaa dhiifama inni jira amma nuti. Yoo miira keessa seente qama hiitee Garuu ati ilaali. amma yoo si ka dhugaati amma. Amma Frankis wanta keessaa baanee sababni as ta'isu jiru maali mee? Fakkeenyaaf maaliif hin deemne jaartii ta'e biratti ta dhugaati tu. Amma kana gaafatin dhiisi. Ka dhugaatii. Hin gaafadha. Dhiisi hoo maaliif isin jedhe beektaa? Amma hoo Boon hin gaafadha dhiisi ta dhugaa naa himi. fedhii isaa malee asiisnee amma Dhugaadhaa jechuun kan. Akka dhiisi. dhiisi dhiisi hoo kaa'u dhiisi. Firaa deemu ol deebi'i. Akkasii Frankis irra dalagu jiru. Dhiifama. Wallahi dhiifama hoo qalbii jabsite wallahi nama. Amma fuula kan cufaan balleessa. Amma nama yaada kana fide qofarraa. Isa kaa. Yaada kana anumaa fide. Saniifuu. Isa isaatu haa nu ilmaan lamaan asii guddisu jira. Achi Ah, taatee deeme. akkuma kiyyatti haala koo jiran. Akkasitti prank sirra dalagu jira. Dhiifama nu goote. Laazim prank geetta maal godharre. Kunoo laa kaameraalee achi jira laa. Kunoo achi jira. Lakkii bochiidha. Waa jira hojii jimaa namatti taphatiin kaasaa jiru maal taasisa? Kaameraan gamana jiru. Ooni shaasaa jiru shawwaddaa bitete. Atu eenyu shawwaddata? Inni kaameraa keeyda garumatti haasoo jirtani. Kunoo laa kaameraa. Prank na godhu. Ati keetti dhaqi kiyyatti dhaqi garsaa. Kaameraa kun as jira. Awas kori agru. Mana keessa keenya. Awwa dhiifamuun fe'isu bakka wanta maaliif isin jedhee beektaa? Wata bakka. Akkasii kaameraanis funuuti dhiifamuu nu godhe saayiba kee kana. Bakka dhiifama. Dhiifama godhe. Saniif kabajamtoota hordoftoota keenya prankiin keenya hanga ammaatti kana ture. Hedduu takka dhiifamuu nu godha. Isinillee onnee dhaabnee jirra. Hanga viidiyoo biraa wal agarutti subscribe godhaa channel kana jajjabeessaa. 100,000 baay'ee takka keessa seenuu qabnu insha Allahu ta'ala. Bakka waliin galleetti Dubaay deemne insha Allahu ta'ala. Burji Khaliifaa irratti Wal harkina. Wal harkina. Yoo Rabbi jee. Yoo Rabbi jee. Awwa maal Burj Khaliifaa kan jaartii biraa dhaquu dadhabe Burj Khaliifaa. Saniif kabajamtoota hordoftoota keenya hanga viidiyoo biraa wal agarutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.